Halkan Laylatul Qadriitii fi guyyaa Arafaa kamtu irra caala jennaan, gama halkan Laylatul Qadriitii irra caala juu gama halkaniitiin baana. Ka gartee Arafaatiitu irra caala ja'amu gartee gama guyyaatiin baana. Halkan Laylatul Qadriitiis nama hedduu ibidda jalaa bilisoomsa. Guyyaa Arafaatiis nama hedduu ibidda jalaa bilisoomsa. Yamuhu Allahu maa yashaa. Rabbiin waan fedhe haqaa, waan fedhe dhiisa. Wa indahu ummul kitaab. Kitaaba isa biratti waan jirtuuf, loohal maafuuzii waan isa biratti jiruuf, waan fedhe haqeetti ta fedhe dhiisa. Laa yus'alu ammaa yaf'alu wa hum yus'aluuna. Rabbiin waan dalagurraa hin gaafatamu. Wanni Rabbiin ta'in hundinuu waan dalawidurraa ni gaafatamti. Baatiin Dilijjaa jechuun baatii saahiba hajjii ta keessa godhanii jechu. Kana baatiin tamma harkaa qabnu. Isiin hijiraan amma nuti harkaa qabnu 1045, ta amma guyyaan isii guyyaa irra jiru. Namni kan hubatee Muharram keessa maali wanni namarraa barbaachisu sunnaan? Dilijjaa keessa maali wanni namarraa barbaachisu? Baatoota keessa Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaamii soomanuu turan. Guyyoota keessa soomanuun barbaachisu. Salaataa fi soomana, sadaqaa, waa hunda bakka itti isiin darajaa qabdu geggeessu. Guyyaan har'aa boru hin ta'u. Guyyaan boru har'a hin ta'u. Jummaa har'aa boruttichi siisina yoo jennee hin dandeenyu. Namni har'aa soomanni har'aa isa dabre. Har'aan dhaga'ee bakka kanaa an boruun soomanaan hin ta'u. Jalqabuma namni itti yaadda'uudha gartee qaba. Eessarraa hin lakkoofsi isii tanaa? Arra eega Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaamii Madiinaa galanii, eega isaan guyyaa Madiinaa gadi seenanii fi sa'aan amma an si dubbachuu jiru tana jidduuni amata 1000 fi amata 400 fi amata 44 achi keenyee guyyaa 10 irraa qabna amata kaanis seenuudhaaf. Guyyaa kurnee isaa keessa jira. Kitaabni taarikaa guyyuma isaan Madiinaa gad seenan irraa hiije, guyyaa Madiinaa gad seenan ka mana Abii Ayyuubi galan, ka ummanni isaan simate, guyyaa ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaamii gale malee, guyyaa Musa'abii ilma Umeyrii faa, guyyaa ummanni sahabootaa isa dura dhaqee ganda Quraana qaraasise sanirraan lakkaa'omu. Guyyaa Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaamii faana dhaqe, guyyaa inni Madiinaa seenerraa taakkaadha. Wa ammoo bakka gariidhatti guyyaa masjiida jaaruudhaaf gaala isaa fuudhee, gaala isaa yaabbatee, masjiida jaarraa ka'aa je'ee, akkasitti ummanni dongoraadhaan masjiida lafa diran guyyaa sanii taakkaadhaa hijiraa lakkaa'uudhaaf ka ju'us jira. Achiinis haa ta'u, asiinis haa ta'u, Nabiin alayhi salaatu wassalaam Madiinaa galee masjiida eegaluun osoo niif hin turin. Gamanaa fi gamana osoo hin ji'in, inna awwala maa bada'a bihi nabiyyu alayhi salaatu wassalaam ba'da dukhuulihi al-Madiina binaa al-masaajid. Jalqaba yogguu Madiinaa seenu waa hunda dura wanni inni gartee eegale masjiida ijaaru. Gaala isaa fuudheeti bakkatti amma masjiidni ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam bu'uura isaa gad dhaabe sun, hoggaanii fi gaala isaa achi geessu. Ummanni gaala qabnee hiina yogguu ja'an haada isii da'uuhaa fa innahaa ma'amuura. Gaala kiyyan tuqina. Rabbiin bakka gaalli kun ciiftetti masjiida dhaabinaan je'e gaala kanan tuqinaa gad lakkisaa jeen haada. Gaalli naannoytee shir jettee marsitee bakka amma masjiidaa kana gartee ciifte. Arma buura qotaa jeen. Akkasitti masjiidni gartee Madiinaa ka salaanni tokkichaan isa keessatti salaatamu kaarmaatiin kumaatama dachaa deemu waan masjiida Makkaa hin tahin. Ka Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami maddii isaatti owwaalamee jiru. Ka Abuu Bakriin isa maddii owwaalame. Ka Umariin isa maddii owwaalame. Ummanni eessa owwaalla je'anii yoggaanii fi gartee isaanirra wal fakkaatu sahaabaa irraa namni tokko radiyallahu ta'ala anhu inni samiitu nabi sallallahu alaihi wasallam ergaa rabbii niin dhagee hajuu jee ol ka'ee maa min nabiyyin nabiyyiin tokkolleen hin taane hadu'u hoggaa du'u bakkuma sanitti owwaalamu malee isaa ju'uun dhagee hoggaanii fi gartee je'u nabiin rabbi alayhi salaatu wasalaam achiin dura tilmaamaan torbii fayyaa dhabee jiru san aboo boru faraqaan ta'e eenyuuti? Iftaanoo faraqaan ta'e eenyuuti? Istibxaa'an liyawmi Aishaa. Dhiiroo guyyaan faraqaa Aishaa hin gayu jechuuf waan manni Aishaadhaa masjiidan maxxanee jiruuf achi keessa du'uudha gaabbe. Hoggaa du'e achumaan owwaalamuudha gaabbe. Fa'adinna lahu azwaajuhu beerri ergaa rabbi alayhi salaatu wassalaami hayyama isaa godha ridwaanullahi ta'aalaa alayhim. An yakunna yeysuka bakka feete ta'i faraqadha jettee yaaddawin bakka feete ta'i ja'aniini hayyama isaa godhan. Akkasitti mana Aashaa qabanii yogguu geeysan, mana haadha ummahaatina, mana haadha teenyaa Aashaa yogguu geeysan, bulee hanga tokko mana san keessa ruuhin keessaa baatee Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ayyu Aashaa na kiyyattu inna min ni'matillaah godhii Rabbiin olaane narra qanani'erraahi ergaan Rabbii du'uun Beyna saharii wa naharii somba kiyyaa fi morma kiyya jiddu ruuhin keessaa bahuun ayyo Aishaa isii akkan ergaa rabbii fi qabdee jirtu ruuhiin ergaa rabbii keessa alayhi salaatu wassalaamii baate. Inna min ni'matillaah godhii rabbii irraahi tolo oolina rabbiin narra tolo oolerra an yajma'a beyna riiqii wa beyna riiqi rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam Haancufa tiyyaa fi te ergaa rabbii walitti qabuun. Niin qara'ee ittiin tufe ergaan rabbiilleen itti tufe qul a'uudhu birabbin naasii fi falaq qaama isaatti if dibee jette. Godhii rabbii olaanee narra qanani irraahi ayyudufana fi bayti mana kiyya keessa na owwaalamuun jette. Godhii rabbiin olaane narra tola oolerraahi jette Aishaan. An tuwaffiya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi yawmi guyyaa faraqaa kiyyaa du'uun jedhe. Guyyaa faraqaa kiyyaa du'uun. Wanni Aishaan ittiin beera kaaniin itti adda taatu waa hedduudha. Ana malee dubra fuudhuu dhabuulleen godhii rabbii irraa jette Aishaan. Hoggaanii fi jalatti gartee dhaadattu. Ani bargaa dubra ana malee isin ooyruu namni biroo dheede isin fuudhee faa jettii yoggaa garii. Ashaa akkana ja'aan. Ammas godhii rabbiin olaane narratti tola oolerraa jettee beera nabiin rabbii wajjin gale hundarraa osoo inni huccuu takka keessa wajjin ciisu jiruu quraanni samiirraa Jibriil itti hin fide jedhe. Aashaa yoo taate malee. Aishaan osoo huccuu takka keessa wajjin ciisu jirruuti quraanni itti dhufe jette Aishaa. Aishaan haa laallu taarika achi deebinee haa laallu. Guyyaa san irraa egaa hawaasa keenya afaan tunaan dheerate. Guyyaan hijiraa amma harkaa qabnu kun guyyaa san irraa akkaataan nuti biyyoolee isa keessan lakkoofsa lakkaawaa jirru akkaataa sadihi, takka akkaataa lama. Tokko bara 2020 fi meeqa ka biyyoolee isaa kan 23 akka faranjii ka jettan kan addunyaan itti lakkaawwattu kan ka Nabi Iisaan alayhi salaatu wassalaam itti dhalate kan keenya kunoo bara 2010 meeqa jettan, shani moo jaasi, 15 dhumu jira. Ka meeqaa seenuu deem? Tana taatu takka dhooytani 16 seenuu deem. Amata meeqa garaagarummaa qaba ka faranjiitii fi kun? Saddeetii mire. Eega Nabi Iisaan alayhi salaatu wassalaamii dhalatee amata 8 ture boodaahi jarri kun asii dammayte. Akkasi guyyuma dhageen irraa ta'a akka jaanii lakkaawanii booda hafan. Ta dhugaadhaa immoo ta duraa san. Ta dhugaa bara 2000 fi eega Nabi Iisaan dhalatee beeke kun eega Nabi Iisaan alayhi salaatu wassalaamii dhalate miilaadii jaaniin. Nuti ta lakkaa'u jirru hijiraadha lakkaa'u jirra. Yoo eega ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaamii dhalatee fi as jidduu meeqa jettee sammummaan sitti hima. Dhalatee amata 40 irratti ergaa ta'e iqra jechuun irra buufame. Amata 13 toohiida yaamuu ture Makkaa kana taa'ee 40 irra 13 geessi. Lakkii boo, 53. Madiinaa amata gartee 10 taa'e. 63. Hoggaa kana eega dhalatee fi azidduun meeqaree? Amata 1000 fi eega nabiin dhalatee fi azidduu alayhi salaatu wasalaam ta'uu afaan dhaabdaniin taa'in haa kaa'e. Bara ammumaan isaa bagalche. Irra geessaa haa. 45n kanarra amata hangarra hafe irra geessaa haa. Way. Hayya, warri Rabiul Awwal oofuutu oofoolleya. Ee, kanaafi hijiraan nuti harkaa qabnu kan baatiin nuti lakkaawwannu soomanni seenuudhaaf ta halkaniiti. Dhalaan takka jaarsii hogguurraa du'e ta lakkaawwattu taana hin dogongorina. Wallaziina yutawaffawun, warroottiin jaarsi duraa du'e, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, baatii 4 fi bultii 10 teeysii Rabbiin Quraana keessa jeesan. Maskaram, naasee, hamlee guyyaa akkanaa jaarsi narraa du'ee jaameen lakkaa'u hin dogongorina. Muharram guyyaa akkanaa narraa du'ee, Rajaba, Safar, Shawwaal, Ramadaana halkaniin lakkaawama malee guyyaan hin lakkaawamu. Wanni hin lakkaawamneefiis baatiin xumta 29 dhumtuu jira halkan yogguu lakkoofu. Baatii 29 dhumte saniis akkuma guyyaa 30n lakkaawwachuu qabdi dhalaan jaarsi irraa du'e. Ta jaarsaan walii kanii baatii iddaa lakkaawwachuu jirtuusi baatii 29 akkuma 30n lakkaawwatti. Kana amma namni keenya hin beeku. Maskarama hanganaa jaarsin irraa du'e jettee maskaruma moo oof. Baatii jechuun ta halkaniiti. Ta yoomiyyaa tanaa miti, kana shamsiyyaa jedhaniin. Kaan qamariyyaa jedhaniin. Qamariyyaa kajiyaa ka halkaniiti. Lidaa kanaaf insha Allah ummata keenya, hawaasa keenya, guyyaan har'aa guyyaa Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami Madiinaa yoggaanii fi gartee galuu saniin durallee soomanu ture. Warra osoo Ramadaanni waajiban ta'iin baatii tana soomanuu ture. Baatiin tun baatii seena qabeeysa. Baatii Fir'oowna Rabbiin keeysa geggeeyse. Guyyaan isa geggeeysellee guyyaa arraa kana. Guyyaa 10ti. Guyyaan Fir'oowna Rabbiin geggeeyse. Fir'oownaa dhaadate san, ana rabbukumul a'laa, namni aangooniin dhaadadha juu Fir'oowna haa laaluu jedhe. Namni qabeenyaaniin nama dhaadadha juu waliidaa laallatuu jedhe. Namni gartee qabeenyaanii fi ilmaaniin waliiduma haa laallatuu jedhe. Humnaaniis Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, dharnii wa man khalaqtu wahiida wa ja'altu lahu maalan mamduuda. Rabbiin itti na dhiisi jeen. Addunyaa tanarraa haasawa nama tokkoof hin godhin Rabbiin waliidii godhe. Itti na dhiisi je'een Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam. Namaan bichaa isaa uumee qabeenyaa ilmaan bira kaa'ee qabeenyaa fi ilmaan hin dhaadate kana itti na dhiisi je'een irraa nan dhorkini. Dubbiin ija qabdii beek, itti na dhiisi jechuun tun namni gariin tokko ka sodaa qabuutu irraa nan qabinaa ja'a beek. Namni tokko tokko kan namaa ofirraa hin dhoorkine irraa nan qabinaa ija. Akka Muusaanuu irraa nan Fir'aawnaa Muusaa kanarraa nan qabinaa je. Akkaan goggodhuu galtanii itti cin deemuu beek yoo dhiisaniis. Ka sodaa lubbuu jiru kas je. Rabbiin yogguu dharnii yoo kana sodaatee osoo hin ta'in gorsa nama isa booda jiru hunda, nama qabeenyaan dhaadatu, nama ilmaaniin dhaadatu, akka gorsarraa fudhatanii fi akkaan godhu gartaa eeggadhu jeen. Haayi godhe egaa akka Quraanni nurratti haasawe san. Guyyaan har'aa Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami, afdalu salaati ba'da al-fariida salaatul layl, irra caalaan salaataa eega salaata waajibaatii salaatul layliidhaa jaan. Afdalu siyaami ba'da ramadaana shaharullaahi al-muharram, baatii muharram kabajamtuu soomanuudha jaan. Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam yeroo Madiinaa galu ummata Yahudaatii harka yasuumuuna ka soomanaan. Fasa'alahum nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, maa soomana kana soomantan je'een. Faqaalu, wanni jaan, shukran lillah, Rabbii keenyaaf galatoonfatu, Rabbii keenya galatoonfatuudhaaf soomanaa jirraa. هذا اليوم يوم نجانا الله فيه، ويا رب كيسن نجي نباسه، وغرق فرعون، فرعون هلاكه. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: أنا أحق بموسى منكم. فصام وأمر الناس بصيام. Soomaneeti soomanaa je'ee hawaasa ajaje, ey soomanaa je'ee. وفي رواية للبخاري: فصام الناس، ummanni ni soomanan, ni soomansiisan sibyaanum ijoollee isaanii، حتى إذا بكى أحد منهم على الطعام، hamma tokkoon ijoollee isaanii yogguu duute، يجعلون له العين، intali ishee godhaniifitti, intali ishee ta duratti itti taphanne san kaaqaraarraa tolchinee gamaa gamana huccuutti goonee, waan ijoollummaadha. Intali ishee kan beeynu hin jiru. Warra magaalaa dhalatee ispaaltii irra tattaa'u kan hin beeyne malee abaadiyyaa hundinuu ni beeka. Intali ishee hin beeytanii? Intali ishee godhaniifiiti ijoollee sossobuu turan, arra nyaachuun hin ta'u ja'anii. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: من أصبح منكم، namni guyyaa arraa aduun isaa baate jaadee baat, ولم يأكل، hawaan takkallee nyaatin, akkanumatti itti oolchaa jaan guyyaa kan. Namni waa nyaattanii jirtan ammoo as booda akkana jettanii waan tuqinaa jaan. Guyyaa har'aati guyyaan san. وفي رواية للبخاري: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم محرم أو Fasu'ila Nabi sallallahu alaihi wasallam su'ila an sawmi yawmi Ashuuraa. Soomana baatii Muharram irraa nuu himi, takkaa soomana guyyaa Ashuuraa. Al-yawmu yawmul ashir. Guyyaan irraa guyyaa 10ti, guyyuma kanaan maqaa soomana kana hunda walii qabate. Faqaala Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam. Tukaffiru as-sanata al-maadiya. Dilii amata tokkoon namarraa dhiitii jedhe. Dilii amata tokko. Yaa sheenaa nama sunnaan hordofne. Yaa sheenaa nama sunnaan hordofne. Gizee hunda numa nyaannaa baat. Gizee hunda numa nyaanna. Dilii amata tokkoon namarraa dhiitii. وفي رواية فقال النبي عليه الصلاة والسلام لئن بقيت أنا يو أمت ربي نجيراچسه لأصومن التاسعة مع العاشر. Guyyaa 10 ni soomana, guyyaa 9 ni soomana, guyyaa kurneessaatti idaadheetii jaa. Guyyaa 9 illee ittiin idaadhaa jaa. Guyyaa kaleessaati. Guyyaa kaleessaa. Baatiin Muharram ta duratti ishaashoo keessa cabseenu isaan. Guyyaa urgaawaan ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, ka ergaan Rabbi ka khutbaa minbararraa qara'u jiru Hasanii fi Huseyniin dhufnaan achirraa gad bu'ee joollee fuudhee ifi qabee ol baasee, sadaqallah, Rabbi dhugaa dubbate jedhe. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitina. Akkana jee hawaasa dura ejjee. Inni lammaa ra'aytu lasa wal Huseyn, Hasanii fi Huseyni yogguun arku je kaachiin ol deemaa jiran akkana kukkufaa obsuu dadhabee armaa gabbu'ee ijoollee tana fuudhee ol deebi'ee je. Isiniinuu waa dhiisee ijoollee fuudhee ol deebi'ee je. Sadaqa Allah, innama amwaalukum wa awlaadukum fitina. Huseyni ka qaallichi Ubeydillaa je'amu guyyaa arraa, guyyaa kan baatii tana keessa ajjeesan. Ajjeesanii beerri isaanii amata yogguu ga'u, amata dabre baatii tana keessa Hussein ajjeefne, ta'uu maal goone yogguu jedhan buqqee cabsan. Buqqeen durattii nuti cabsuu turre san bakka silaa Hussein dhabne buqqee dhooynee ajjeefne. Way nama taarika wallaahi. Namni qawwee dha'uu hin beekne ifit deebisee dhawa jette Oromoon. Namni qawwee dha'uu hin beekne ifit deebisee dhawaa jaan. Ni gargaarre nutiis baga ajjeeftan jennee. Akkasitti warri toohiidaa, warri aqiidaa sayyaa, ahlu sunnati wal jamaa'aan as bahanii buqqee cabsuun kun sirrii miti jedhanii hawaasa irraa dhoorkanii shaashoo isha shomborte jaansaan. Shuuroollee namaa godhanii baadha. Shuuroollee beera gaafa sani gartee godhuu turte beerri isaanii yuuroo isaan. Hin ta'u, kun haraam. Ishaashoo cabsuun haraam. Baatiin tun baatii ishaashoo duratti keessa cabsan saan. Baatii Muharram, baatii kabajamtuu, baatii taarika qabdu. Akkasitti Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami soomanee ummata soomanaa jeeni ijoollee xixiqqoollee soomansiisuu turan. Guyyaan Rabbiin Fir'aawna biyyee isa nyaachise baatii tana guyyaa 10ti. Ka Fir'aawna keessa Muusaa nageya baase. Yaa Muusaa, innaa lamudrakuuna guyyaan jaansan guyyaa kana. Yaa Muusaa, nu duraan bahari, nu boodaan waraana Fir'aawnaatii fi isa. Ati akkana nu gootee ja'anii ni bar. Nu fixxe haa ja'anii ni bar. Kallaa, inna ma'iya rabbii sayaadiin. Kallaa, akkana hin yaadinaa jeen. Inna ma'iya rabbii sayaadiin. Rabbiin na wajjin jira jeen. Imaana dhiiraa. Kallaa jeen.